bilisiginnaan tuni bineensa Oromoof hin taatu. Yakkama akka kanaa nurra faarsiti jaleen galma yakkamaa kanaa nurra ijaarti galtuun isa diigamu malee sirna yakkamaa kanaa nurra deebisuuf xaarti isa diigame galee sirni yakkamaa kanaa nurratti hin deebi'u jara diigama malee. Nafxanyaa iddaan mukkimna yoo dadhabne ilma itti guddifna jechuun galee qabsootti kaane deemsa karaa dheeraatiif qabsoo hadhooftuu booda erga ifatti baane ilmaanuma dhalchine sirnuma falmaa turre ofirratti deebiftee yooka ijaarru taane dhiiroo hin banne moo hin badhaane tuni ceeraa fi fokku aada malee wanna ta'uun hin taane. Bara dhufaa fi dabra balaa dhufu hundumaa goobanootuma tanatuma sakee nutti fidaa gocha goobana kanaas hin fudhatinaa didaa keessattuu kun hidhamaa goobana mootarni hama ofirraa eegaa jama. Haadha bataataa naachisaa yaadantu waa'een bisikina dubbii lamaan galee isin hin galtu yaa holotii baddee holola dhoofina hoolaan gaafa kalanka samii agartu bishaan kunuunti jaaguma dhaqqabde silaafuu hin qabdaa kajike hin hartu osoo keessan beeyne wacaan guddisina akkuma kaleessaa dogoggoruu maltu ulaa banaa hunda manuma seetanii goota jawwee seenuuf silamaaf jarjartu bilisiginnaan taanaan dhaaba goobanoonniif naftanyoonni dhaabde aangootti dacha'uuf tooftaadhaan